Bismillaahi maqaa keetiin banadhe, alhamdulillaahi galata galfadhe, ilaafkii waan qabu asuman abdadhe, yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe. Egeegalle, alhamdulillahi, carraa kana harkannee Rabbiin itti gaafatamummaa tana eegannu kanne haqaan hawaasa keenya tajaajiluu qabna. Akkasuma faayinaansiin keenya kuni hojjetaa haaraa waan nu barbaachisuuf akka hojjetaa haaraa nu dabalu qaxarra faayinaansii keenyatiin barbaadu. Nayya, fayyaa. Fayya. Kana. Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Maal eessatti akkana badde? Abuu bar hojii takkaatti qobbiisii nu godhe boo. Wallahi. Wallaahi hin jedhe. Obboleettii xixiqqoo nama jirti? Fayya qabdi boo, alhamdulillah rabbil alamin. Fayya qabdi. Haa, nutis barumsumaatu akkana biizii nu godhe bar. Absira. Akkanatti akkaawunti akka barachuu jirraati. Silaa dalagaa teessa hin gizeedhaan lafa nuu qabdi gaafa bakka geenye jeeti bar. Hayi maali, akkaawuntii baru jirta? Akkaawuntiin barachuu jira bar. Abuu duuba laaftu dhaame kun ogummaatti bar faayinaansii irra hojjechuu jira beeta. Ah. Qacarriidhaaf laaftu takkaati yoo. Akkasii mi? Abti baru jirta. Laaftutti si qaxara jee bar, barachuutti hin jira garuu bakka hin geenye malee. Bakka aboo barnoonni Itoophiyaa duraan ol feetuudhaati. Yeroo ati xumurtetti bootaa tolchinaa seeti. Akkasii mi? Akkana wallaahi billah. Ah. Saboo namni isin qabu moo? Absira. Nama isin qabu moo? Namni isin qabu wallaahi hiraara hin qabu, waan takka hin qabu. Aboo Ramaatu kana na gabbaru jira. Hai, aboo reediyoo tokko itti banan haa. Mucaa reediyoo kana itti ban. Hai. Moosar mootiin nama bira jira. Kana haa. Kabajamtootaa fi jaalatamtootaaf dhaggeeffattoota keenya, oduun keenya akkuma itti fufeetti jira. Oduu keenya bashannanaa bu'uuraa isin jenna, beeksisa tokko dhaggeeffannee walitti deebina. Beeksisa iddoo hojii banaa waajjira faayinaansii irraa. Ulaagaan barbaachisu akkaawuntiingii yookaan ikonoomiksii, sadarkaan barnootichaa digirii, dhiira yookaan dhalaa, muuxannoo waggaa 0, baay'inni namaa 1, miindaan iskeelii dhaabbatichaati yoo ta'u, teessoon keenya magaalaa Haramaayaatti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif 09 10 20 30 40 yoo dawwaltan nu arkachuu ni dandeessani. Hai, aboo iddoo hojii banaati. Aboo carraan kun na dabaruu qabu. Keetiin huccuu akkas qayyaradhee achumaan gad deemee dafee dhaquu qaba. Faadhee dokumentii tiyya. Sodaa tokkos milkeessina. Hello, hello. Aboo gurbaa sodaa maal taate, dafii hokaa, carraa hojii banaa takkaatu dhufe. Kaasi fayyadamneeti sineenaati nagee booda na gaafataati hotu. Biirumaan jira bakka biiroo sana. Achumaan na qorba. Ayyee ayyee. Ayah buah buah sudah kembu. Ayah, Fayyaa. ayah, Fayyaa. ayah. Asii warraa Kan. Fayyaa. Jirti mana ayah. Fayyaa. Ayah. Alhamdulillah. Bara tokko wanti nu. Abshira. Iddoo hojii banaa takkaa jira. Haya. Beetii akkaantii nama baratee jiranii. Akkaantii barachuu taani. Barachuutiin jiranii iftiin malee. Rakkoon qabu gisee xumurtii fiddaa. Saniifuu ammoo akka jijjiigoonee xumurtii. Sineenaa hojii siin garsiisaa akkatti hojjetanis. Baqa anaan duraa xumuraa dhaabbicha dookumentii ta'e waan maatiriik bitinni fitattee dhufte. Baqa asumatti isee garsaniifuu hangasuu qophaa'eetuma wanti jijjeeti. Na rakkeessa yoo waliin fayyadne isa. Baqa aboo akkan baqa an dursee. Abshir. Seenaa. Maali sana namni carraa hojii jalqaba bakka kanatti ziyaa. Eewoon suuraa maal baasan. Bakka ana rakkeessa bakka hunda akka manaa godhi. Abshira. Abshira. Aboo baqa wala garee kan si jeeqa jaa. Abshira keessaati. Baqa deemaa. Abshir. Ayyee. Ayyee. Wala garee. Kottu taas. Mataa aboo. Mataa maal jedhan? Ayyee maal jedhan? Beeksisa wayii tokko baaftanii turtanii sanii darbu. Oo keessatti darbuu ni kenna. Maal barte? Akkaawuntiin jira. Faayinaansii keessa qaxara barbaadetti. Eenyu eessaa dhageesse? Beeksisa baaftanii turtanii reediyoo irraa hin dhageesse. Ayyee beeksisni keenya san laallatu namaan biraa baratee darban dhiifama obboleessee. Deemu biyya gaafa beeksisni bee naan si dawwalai deemu mukoodhu carraa biraa. Sira baasu baay'ee. Haasa'aa. Hayya. Alhamdulillah. Maal uffata mana kana akkam jirta? Lubbuun tiyya huccuu na qaattu namaa Akkanuma akkanuma akkanuma. Akkanuma. Akkam garuu sila akkamitti akkana taate? Nama keessa ati jechuun namni dhaba namni nama qabu maal dhaba qaba? Icciitiidha yoo na himte. Koodi. Namni nama qabu jette? Namni nama keessa jechuun siin galu koodi. Nama keessaan. Aawo koodi. Iboo nama himuun taate jechuudha. Koodii ati jechuun nama keessaan. Nama keessaan. Nama keessaan. Duraan ijaa jettu gaafaan. Egaa awwa akkanaan daawwata akkam jechuu barbaade bar callaa yoo akka qabaatu ta'e. Eeqa. Awwa dhingiddaa sanumaa si bitee mi saahiba. Wallahi inshallah wallahi fuuldurri bal'inaa bara. Maallaqa biizuma taaneef malee. Maallaquma kanaaf hin jirre. Naaf kafalta jechuudha bira. Siifin qabala yoo rabbi jee. Addunyaa wal fara qaamisa. Uma rakkina hin qabu ani illee waliin qabaa siifin bita. Wallahi saahibaaf tumaan qaba bara. Gaafaan si bitaa ture san ijaa jettu ati duraan na kadhachuu turtee waan an daawwatiituuf. San dhiisi sin jeboo anaa waan barcaa jettaa taan daawwatii duraan dhiisi waan barcaatti laaqanaa hunda anaa bakka. Dhugaas. Oyyoo. Ay garuu kooti jetti sayyoo na himte maal San dhiisi duudaa sunna. Awwa saahiba naaf ati maal walloo isin duraanis yoo na himte. Jechuun nama keessaan ilaal mucaa tokko jira obboleettii tiyya fuudhee sodda kamlee nama jiba gaa akkaan jeesii mun beeku akkasitti soddaa nama qabaachuun tanaaf gaarii akkasitti nama keessaan gubbaa tokko qulqulluu kaayaa itti nanaqee bashaqii nyaatu jira booda moosaas dalagachaa jirti baratte malee akka keetii kana. Damoosaas nyaachaa jirti ati amma barachuu jirti jechuudha. Akkam heeraan akkana jechuun si galuu qaba jechuudha. Ee garuu gootaan sun. Faayinaansii. Aboo bara fiigoonii kana beeksisa tokko dorgomeeti. Waajjira faayinaansii tokkotti beeksisni beeksisni dhaqee. Ni milkooyne dura. Aboo maal naa milkaa jirri akkuma wal daddarbanii maal beena dhimma kiyyaa'uu naan laalle akkam. Hin baane. Ee akkamatti hin jirtu deebii naan jedhe. Dhugaasa shakkeetiin jira waan dhugaa. Ati nama qabaachuun tun gaarii laal. Rabbi qabaachuunis gaarii wallaahi. Jechuun nama qabaachuun isa. Anaa yommuu booda narra dhiisi. Faayinaansii keessa? Faayinaansii keessa. Kiyyaan akkam naan jeessa. Nama qabaachuun tanaaf gaariidha. Nama qabaachuun faayidaa. Nama qabaachuun tanaaf faayidaadha. Tanaaf faayidaa. Saahibni kiyya kaanoo maal naan jee Rabbi qabaachuun tanaaf gaariidha. Rabbi qabaachuun. Aboo wallaahi namni Rabbi qabu waan dhabe hin qabu kam. Ee wallaahi sirriidha jecha seetu. Amma argee Wow. ni rakkataa dhimma. Maali? Hayya hojii afarree oduu ari'aan dhagee dhufeeti. Maaltu maal ta'e? Beeksisa bakkaati dhaqeetiin dorgomee dhabee dhufeetu sun beeksisa faayinaansiitu maarree. Ee? Bakka san kiyyaa wajji barannu Haa. dorgomee dalagaa harkatee jira. Osoo hin ficin barnoota isaa osoo bakkaan hin gahin namaan achi keessaa qaba jee soddaa kiyya mamaarra jee maqaa san maqaa isaa maal isa kiyyaa san faayinaansii keessa hojjeta jira. Abdii tabeeti. Abdii sabee abdii sabaati moo? Abdii sabaati. Ee abdii sabaa. Haa katabaati saniitis. Hai. Osoo nan ka dalagaa dhabe kanatti lafa badee jiru inni nama biraa qaxxara. Achuma ati dorgomteemi? Ee dorgomiitiin ta'u jee na deemsisee bara. Bakka akkasas kaa karra guddaa jiraannaan. Karra guddaa sanitti naqa aanirraa bari'u. Ni ana hiika ammoo hojjaanu. Lakki aanurraa baruu dhiisi. Aa ganama deeyna. Hayyee ati galatoom. Maa nu fayyadda atis yoo akkasan buute nu fayyadun malaami. Taate. Garuu iccitiidha jeen naa himilleedha. Aawoo maatii miti wallahi ati hedduu galatoom. Hayyee. Seenaa. Maal ajajte? Waliin isinitti himachuu dhufe. Ayyee. Bakka faayinaansii nama dalaguu kana nama biraa firummaadhaan akkana kan ittiin dhagee jira waajjira keessan kana keessatti. Kanaan isinitti himuu dhufe waajjira keessan kana keessatti wal beekumsaanii wal naqanii mucaa sartifikeeta faayinaansii hin qabne jechuudha. Kaantii osoo hin baratin kaganaa barachuu jiru. Achi naqanii aan ammoo ka baratee lafa taa'u jiru ilaa hanga amma gizeen dhufee gaafadhus hin ta'u jeen na deebise jechuudha. Kanaan isinitti himuu dhufe itti gaafatamaan isaanii siin fakkaata. Nama ragaa gahaa hin qabne hojii qaxaranii jechuudha. Ee hojii qaxaranii wal beekumsaanii malee waan barate hin qabu jechuun mucaan. Ni qoradha faayila isaanii. Faayila kee fidee dokumentii. Ayyaa kiyya kanaas ilaaliiti. Ilaalaa jechuudha. Kan keenyu jaa. Faaruqiin an jaan. Ayyee. Ayyee. Hello. Waggoota akka biirootti na biratti argamuu dandeessaa? Ayyee dafii kootu. Akkam nagaa? Nama damee maal? Faayila. Biirootti barbaade. Taa'e. Waggoota ammaan dura qaxartee naa baasuu ni dandeessaa? Ee fideetiin dhufe kuma. Ayyee. Hojjetaan ati qaxarte ragaan isaa guutuu miti. Guutuu miti ragaan isaa. Akkamiin qaxaruu dandeessi? Oo. Maal jedhu? Hojjetaan ati nuuf qaxarte ragaa nuti barbaannu guutuu hin qabu. Warri hojjetaan biraa ragaa guutuu osoo qabu akka dhufee dorgomee dhabee natti himee maaliif kana nuuf qaxaruu dandeesse? Eenyutu wal dorgome? Innoo Faaruqee jedhama mucaanis. Yoom na bira dhuftee yoom dhufte na bira? Guyyaa dhiyoo as bira dhufee faayila kiyya naa kan ittiin nan ariine. Ayyee amma sirreeffamuu qaba waan ta'u. Ayyee dhimma kee. Itti deebinee ilaallu ta'a. Dokumentiin ta'ee teessoo ati guyyaa biraa walitti deebina. Ayyee, galatooma, galatooma. Aboo bar uummata kana akkasii miti. Taa'e. Aboo obboleessoo. Taa'e, taa'e. Aboo. Taa'e, bakka amma waanuma sirraa qabu sirreessina. Awwatis obboleessoo ni jiraame gubbaanis horoon taatiin bar. Seeraan ala waan hojjetteef dhimma kana irra mari'anneeti warreettan faayinaansii keessa hojjetanii wajjin waan seerri haa murteessinu murteessina. Akkasi. Haa, bakka taatee bakka. Aboo bakka. Aboo. Nagaan. Fayyaa. Beellama qabna turre saniifin deebi'ee faayila kiyya akkam ilaaltamu akkam? Laallee dhimmicha qulqulleessinee jira. Isaan waan seeraan ala hojjetaniif, waan yakka faayinaansii irratti waan hojjetaniif isaan hojiirraa gaggeessinee jira. Ati ammaan booda hojjetaa faayinaansii kanaa taate asitti hojii akka eegaltu mirkaneessinee jira koree. Hedduu galatama, hedduu galatama, hedduu galatama. Akka isaanii kan akkaan hin hojjenne hojiidhaanis si agarsiisa jechuudha. Inshaallah. Amaanaa uummataa qabda waan taateef akka qixa sirriitiin gaggeessitu si abdadha. Ayyee, narra dhiisi, narra dhiisi. Shiir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awoo, namni obseedda waan gaarii isumaaf boodetti aana. Ana immoo akka ijoollee sanii numaan hin taane, akka isaan akkasi firummaadhaan dalaganiimi. Ani ifii tiyya waan seeraa malee numaan hin hojjenne tana ifii fi waa deebiseen jechuudha. Awoo, namni Rabbi qabu maal waa dhabe? Duraanis Rabbi irraa garaan burre. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo, abbe. Ay, maal jirta? Eessaa baati boo? Asumaan as bee, asumaan goonaan dhufa. Aboo garaa hay arraa eessaa haati immoo taayaa taayee hay. Tolfatte? Ee, tolfate, tolfate. Afaan kaayi. Taa'ee taa. Jimaallee harka qabattee hin dhufne egaa? Barra akkamatti gad deemaa dhufe. Awoo, isiniin kunis jimaa. Meel lamaan akkan. Maali karam kaate irra? Har'a wanta tokko gurbaaf hin jeeni. Waddaay. Ay, wadaa galmoo? Ee. Gurbaa fuusise? Gurbaa fuusisee jedhan. Ay. Ee, wadaa tokko inni fuusisee jedhan gaa. Ay, wadaa galmoo? Ilma isaa kaduraa san fuusise? Kaduraa guddaa Eh? isa fuusise. Ay, aboo ijoolleen dhiyoo sana akkama jirti gaa walitti dhaabbattee fi ni dhayinaa duba. Ee, kaafirraa maal goone, kaanee dheenee wajji wantannee deebina. Samaali beeknoo ijoolleen fuudharra gattee barachuu dhiifte wallee gaafa na tokko tokko dhanii dhiifne kana nu laaltee dhiisu jirtiisa ijoolleenis. Ijoolleen zamanaa warra akkama fuffuudhumee galtee bara. Haa, isa gaafa san meeqa dhiifte ati? Ambar boo naafi maamatamii biraaf tokko bara hojii baranaa turre. Eh, hai, awwa inni kun amma eebbifameeti faayinaansii waajjira waan taa'an keessa hojjetaa. Hai, saniif akkasii boonee deemaa isa? Eh, hai, hin garree. Laal gaafas aboo gurbaan ana laal gaafa san wajji barachaa turre laal. Barsi akka tasaa ta'e mucaan san maal jeenii beektaa? Gaafas barnoota kanallee waa dilasi akkanatti hin hordofu bara. Garuu anumaa akka dhiisa malee silaa isaa oliin dabraa bara faayinaansii miti waan biraatu ni seenaa. Silaa isaa ol taata gaafas boo. Laal akkam jeen barsiisaan gaafa nu gaafatan maal ta'uu feetan jee nu gaafatee ture. Sani inni dooktara jedhan. Kan nu gadii tokkos amboon abbaa seeraatiin ta'uu fedha jedha. An garuu isaan hunda gaafa bee barnootatti illee cimaadha. Isaan bira dabreetiin kan inni dooktara jedhu qabxii isaa ol fiduun qaba, akkamittiin dooktara jedhee pirooktara ta'a jeeni akkasii pirooktara kan inni silaa ta'u barnoota karaa dhiise boo silaa pirooktara ta'e isaan inni hoggana gubbaa gattaa'e. Awwa, dhiisi barnoota kana itti deemuun gaarii kunoo ooyiruu nuti dachuma tana akkana nu godhu jira. Haa, sirri, sirri, sirri. Silaa gaafa san. Sila baratte bara sila akka haala meette kanaan sila waa meeqa goota bar biyya tanaaf hawaasa keenya kanaaf. Aboo mee nu dhiisa kaa. Fuudha kanaan nu dage nutis gaafas akkuma ijoollee ammaa kana fuunee gisee malee kutaa 10tti jalaa dhiiseetiin isaan san jalaa fuudha goree kun eegas booda ilmaan guddisuu irra gatteenye dachii tana hakaafnee dachii haadhuu malee waan biraa fiduu dadhabne. Haa badaboo. Inni eegana eegaan dachii tana eegalees boo histumaan nu eegale bakkuma takkattuu faayiduu dadhabne wanti nuti gurgurru qaalii wanti nuti gurgurru rakisha tan nuti binnu qaalii walittuu. Wasana irratti wal dhiifne. Aboo wasana irratti seesaa wal dhiifna kunoo faayinaa maal jettas faayinaansii. Faayinaansii kana keessatti ture. Kaan duraa hojii baranne kan. Eessa. Wallee sani tokkochi adeemee beetee abdii kaa ollaa tiyya oduu ollaa tiyyaa sani beekta. Hin beekanii. Ichi rifee kunoo dhiyoo tana wasana irratti kunoo wasana haadhuu eegale wallee ichi abaaramee dhufe nini si habaratee garuu kunoo akkuma galu jira nutis booda gizee takka takkaas booda baga dhiifnee barnoota kanaas. Inninis habaratee ichi keessa dalagu bar waan kana ari'a kunoo kanuma mataa maraa dhufee ooyiruu wasana haadhuu eegaleen harke kunoo. Eegana aboo gurbaa wasana maa ooyiruu haata jeetiin gaafadhe. Boo abbaan kiyya bakkatti dhiisee du'e kunoo nin beeka kunoo asimaarree jeetiin micaan ammaa kana maal waa beekaa miti. Anfirraa xiqqoo irra wayyaayitiin manguddottiin dabarfadha jee dhiisee beetee. Akkasitti kunoo egaa kabaratee silaa hojii qabatee ol deebi'eetuma ooyiruu haadhuu eegale baranaas gaa kunoo kuusni tokkuma histumaa fi kana duraan kuusa 5. Bakka ofirraa kaanee mee ganda san firraa gadheenee ganda gurbaa fuusisee kana. Firraa akkas goonee barcaa alannee kaana. Warra wadaami. Ammuma dheena zaaboo irra wayya ammuma dheena ganama kana. Ganama kana firraa irra wayya sa'a booda walitti ol deebitanii bira. Firraa amma firraa gadheenee dhufna. Kasiira. Awa gaanninis ollaadha waa irraa hafuuntuma. Bar. Ganama Barcaa harka qabannee yaanaa Yeroo keessa gorree. Achi gorree. Barcaa fudhannee ana. Bishaan kana. Hoda gaamee barcaa kana kan hoda. Aboo garaa dalaa gurbaan hin baanu san. Oduu xarafa deddeemsan kana kana akka. Ana hawasana keessatti. Abdi dachii gattaa gurbaa. Tabro hojii godhe. Sii meen abdi. Ifka bajji tabro. Wanti wasana haadhaa oltu Tabro kan ta'i. kan amma tasaa. Garaa garaa namni jiru. Aboo gattaa. Aboo aboo Aboo. Aboo ta'a. Aboo ta'a. Aboo. Aboo aboo garaa. Aboo garaa. Aboo garaa. Aboo abdiin na jeesee kuma qabaadha. Aboo abdiin na jeesee kuma garaadha. Aboo garaadha abdiin na jeesee kuma qabaadha. Abdii qabaadha yoon dee abdiin na jeesee kuma qabaadha. Aboo Aboo qabeessa tana. Hanganumaa jima gurbaan. Aboo abdii baane sun ammoo nama hama hojii hame. Hay hay. Haa meeq. Mana hamaatti deema isa. Kottu mee. Aboo Aboo gurbaa kana yaa. Aboo kaleeni. Aboo waan adda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtootaa fi daawwattoota keenya. Hojjetaan faayinaansii tokko kan Abdii Sabaa jedhamu waajjira keessatti iddoo hojii bana nama naquu waan barbaadaniif kan ulaagaa isaan jedhame guutee argame shira irratti yaaduun kan ulaagaa isaan jedhan guutamee hin argamin ammoo kan fira isaa waan naqeef abbaan hojichaa obbo Mahmud Amin hojiirraa akka ari'an taasisaniitu jiru. Akkuma ichi ari'ameen dhufee ooyiruu isaa lafa isaa qotachuu eegale. Lafa isaa san ollaan isaa taboroo jireenyaa jedhamtu wasanatti darbuudhaan aggaammi cimaa waan taboroo jireenyaarra gaggeesseef qabame seeraa dhiyaachuun isaa ni yaadatama. Murtii waggaa 7 fi baatii 5 itti murteessuun isaanii immoo ni yaadatama. Inni itti aanu obbo Faarugeen hojiidhaaf dorgomee waajjira faayinaansii galuu waan barbaadeef isa iddoo biraa isa galchuu waan hin barbaadiniif kan firummaadhaan ta'e galchuu waan barbaadeef isaan lamaanuu shirrii jalatti beekamu hojiirra akka bahan taasisaniitu jiru. Iddoo isaan gallakkisuudhaaf dirqaman sana immoo obbo Faaruqeen akka galu odeeffannoon keenya addeeffateetu jira. Akka obbo Faaruqeen ja'anitti akka isaan shirarratti yaadan osoo hin ta'in karaa seera qabeessa ta'een hojjedhee hawaasa kiyya fayyaduun qabu jechuun itti gaafatamummaa fudhatanii jiru. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtootaa fi daawwattoota keenya oduuwwan sa'aatii kana qabannee asumarratti raawwata. An ka oduu waliin isin wajjin ture an Caccabsaa Daakaa Horreessaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayii washeenaa tiyya maalumaan qaba osoon hojii osoon cubbuu hojjechuu baadhe. Ifiifis hojii dhabe mucaan an naqees yookaan hojjenne yookaan baranne. San gubbaan ol deebi'ee gurbaa namaa gaddaaf ofirra kaa'e. Dhiiroo cubbuun tiyya addunyamarra naa deebi'uuf deemti.